Kana bitadhe. Maaluma balleessinee qotnee bulle malee qofforannee ilaalchitootan madaabaraan argan ooman argan zagayyeen kun abbeera kiyyaa wayya wayya keessatti hin dhaqe namni tokko hin jiru baqate humna qabu dhukkubsataan kinoo akkanatti akkuma akkanatti ulee qabatee maqoomaa akkanatti akkuma qabate. Ere Oromoodhaan dhagahamuu kanaa iyyanni kuni. Oromoodhaan dhagahamuu kan faannoodhaa malee. Maal balleessine sirtiin kuni gadi karaan makiinati as maal balleesse ceekanii as. Halkan nutti tuulan. Guyyaa nutti tuulan. Dheengadduma fudhatanii horii harkaa buusan malee. Bineensi lagarraatu oolee haa galu akka rabbi kenneefi. Nyaatee haa galu innu. Wayyo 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 wayyo. Maalin bin massaara bitateera Oromoon nuun jedhan beektani sinuu beektan maalin bitan kanaa wanna ofitti qabnu dhabneer qonnee bulla madaabaraan agar hin dandeenya warra gadii diina gadii hin dandeenya isaanu dadhabaniiru mannuu dadhabe ilma kan koo dadhabaniiru isaan nuyi har'as abbaa fe'e nu haa qalu bakka geenyu qabnu nuttu agar.